Siree irratti anaan hin gammachiistu. Yooyyaa ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaawwan nama barsiisanii keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabiskiraayib gochuun na waliin tura. Akkuma beektan chaanaliin keenya inni guddaa cufamee chaanalii haaraa irratti qophii waan eegallee jirruuf kan duriitiin olitti gargaarsi keessan hedduu na barbaachisa. Kanaaf viidiyoo kana dhaggeeffachuu yeroo jalqabdan laayik godha. Kanneen haga yoonaatti sabiskiraayib goonillee sabiskiraayib gochuun na deeggaraa jechaa kallachumaan gara seenaa guyyaa har'aatti kan isin dabarsu ani gammachiista shoomeedha. Siree irratti anaan hin gammachiistu. Haadha manaa fi abbaa manaa waliin jiraatanii tokkotu ture. Reefu eega wal fuudhaniis waggaa lama fixu. Waggaa lama yeroo qabatanitti haati manaan ulfooftee daa'ima garaatti godhatte. Amalli haati manaa gaarii, obsa qabeettii, dandeessuu, garaan ishee nama qulqulluu ta'e taatus haa ta'uutii garuu boosettiidha. Hojiin mana keessaas diidaas hojjettu gonkumaarraan bareedu. Gaafa waa hojjettu yookiin immoo tolchitu maddiidha immoo waa balleessiti. Akka yeroo ilmi dhiiraa golagalee hojii waa hojjechuuf yeroo yaadu hojii hojjetu qofa irratti waan xiyyeeffatuuf isa kaan garuu dubartoota jalaa balleessee ba'uu jechuudha. Gaafa dalagdu suuta dalagdi sanarratti immoo waan tokko tolchuuf waa hedduu balleessiti. Abbaan manaan ganama hojii deema yoo ta'e cireen yeroodhaan hin dhiyaatuufi guyyaa laaqana dhufeera yoo ta'e waa otoo gaggalagalchituu yeroon itti deema. Galgala yeroo rafu gaaf otoo hojjechaa jirtu abbaan manaan hirribni qabee jalaa rafaa. Ni jira mitiiree namni tokko hojiin kan jalaan deemne. Dubartiin kun akkanaa. Abbaan manaan immoo faallaa isheedha. Harka haadha isaatti haadha isaa gargaaraa waan guddateef hojii dubartiis ta'e kan dhiiraa qaceellootti beeka. Ogummaa kamiinuu mana keessaa gaafa dalagu haadha manaa isaanii caala. Kanaaf isheen kan ani hojjedhutti natti qaana'a jettee waan nyaatamutti waan dhugamutti wantoota garaagaraa otoo dabaltuuti yeroon itti fudhata wanti qopheessites akka isheen barbaaddetti hin mi'aawuufi. Dhiirrigaa waanuma haati manaan itti kennite baree nyaata mitiire. Abbaan manaan waan kana danda'ema waliin jiraata. Bifuma kanaan otoo jiraataniiti haati manaan kan ulfoofte. Ulfaa'uun ishee gaarii ta'us abbaan manaan garuu kan duraatiin olitti qulqullinni nyaataa jalaa baduu, uffanni isaa qulqullinaan miicamuu fi dhiisuu fi kanneen kana fakkaatan dabalataan dhufanii. Kana qofaallee otoo hin taane rakkoon isaanii inni guddaan abbaan manaan jibbu guyyaa fedhii waliin ciisuu qabaatu haati manaan hin qophooftu. Darbee immoo uffatuma guyyaa mana keessa ittiin naanna'aa oolteen abbaa manaa bira dhuftee ciisti. Isaatiin wanti kun hin gammachiisuuni. Ishiidhaaf amala akkanaa akka isheen qabaattu kan taasise immoo haala guddina isheeti. Keessi ishee qulqulluu nama jaalalaa taatus haa ta'uutii garuu hojii mana keessaa dura kan hojjetan maatii ishee biratti haadha ishee yookiin immoo hojjettoota waan ta'aniif barnoota irratti xiyyeeffachuun ala hojii mana keessaa hojjettees gargaartees hin beektu. Maatiin ishee amalli dubartoota naannoo kanaa gaarii waan hin taaneef jedhanii nama kamittiyyuu akka ijoolleen isaanii dhiyaatan gonkumaa hin barbaadanii. Dubbiin afaan isheellee yeroo hedduu otoo dubbachuu dandeessuu sodaadhaan giingeedha. Maarree ulfi haga guddachaa dhufu haati manaan abbaan manaan kanan hojjetiin kana dhiisi jedhee yerootti himu qalbii malee yaada malee hojjettee gootee dubartiin kun of argiti. Baatiin 9 yeroon da'umsa ishees gahee daa'ima ni deessi. Abbaan manaan daa'ima isaa qabatee gara manaatti galuuf fedhii guddaatu keessa isaatti horameera. Haati manaanis akkanuma. Haa ta'uutii garuu wanti ta'e akka isaan yaadani miti. Hanga daa'imni gadameessa haadhaa keessaa bahutti mar'immaan handhuuraa morma isaatti xaxamee ukkaamamee daa'imni dhalatee daqiiqaa 5 ol lubbuudhaan addunyaa kanarra hin turre. Haati boo'icha isaa dhageesse daa'imni koo naaf dhalateera jetee ofirratti qabde. Haa ta'uutii garuu ijaan ilaaltee otoo hin quufiin battaluma otoo hin beekiin lubbuun jalaa miliqxe. Si'a kana dhukkubbii ishee dagattee boo'icha iyya eegalte. Wanta ta'e abbaa manaatti yeroo himan boo'us gadduus dhiisee kun hunduu kan ta'e sababa boosettummaa keetti
dandeetti yookiin mana keessa hojii gaarii hojjettee nan gammachiistu yookiin sirriirratti nama gaarii naaf hin taatu yookiin immoo ciniinfattee daa'imallee naaf hin deessu ati boosettiidha har'aa kaaseen sin barbaadu jedheeni reefuma deessee dhukkubbiin ishee hin qorreefi dubartii kanaaf gaddi lakkuu ta'ee kan daa'ima ishees kan abbaa manaa ishees gaddu eegalte kana jedhee afaaniin haa dubbatu malee yookiin isheedhaan manaan baasne yookiin immoo ofiisaas mana gadhiisee hin deemne haa ta'uutii garuu jaalala isheedhaaf qabu hir'iseera isuma hin midhoofne sana harka isheerraa kan nyaatu kan dhugu dhaabee diidaa nyaatee diidaa oguu eegale erga daa'imni miidhamees baatii 4 yeroo fixu dubartii tokko qabatee gara manaa dhufe yeroo kana haati manaansaas obboleettii keemoo fira keedhaa jettee gaafatteeni yeroo kana innis gaafa ati deesse har'aa kaasee akkas hin barbaanne sitti meeraa kanaaf ishee jechuun haadha manaa koo kana booddeetii daa'imni kiyya gadameessa ishee keessa waan jiruuf ati har'aa kaastee nan barbaachistu mana kana gadhiisiitii naaf bahii jedhee isheetti dubbate yeroo kana isheenis maalii yaa abbaa manaa koo daa'imni du'eeho si qofaa jalaa mitii ana jalaa soo du'eeraa eega sana hammam akkam miidhame atuu ni beektaa dadhabina koo immoo na dandeessee na waliin jiraachaa turte mitii lubbuu kan fudhatu Rabbii maaliif natti dabartaa haati manaaf abbaan manaan hir'ina walii danda'anii waliin jiraatu mitii jettee kadhatteeni yeroo kanannis kanaan olitti hir'ina keessiif hin danda'u hanga daa'ima kiyya ajjeestutti taa'eensi ilaalee kanaan ol garuu sin barbaadu narraa bahii jedhee ishee ari'e isheenis boo'aa waan qabdu qabatee mana sana gadhiistee baateefi innis haadha manaasaa kan lammataa waliin jireenya eegale haati manaansaa kan duraa laphee qulqulluu kan qabdu amanamtuu taatee fi kan turte haa ta'uutii garuu sababa dadhabina ishee fi daa'ima dhabuu isheeti abbaa manaa ishee kan dhabde daandiitti baatee edaa namaaf laphee qulqulluu qabaachuun gaarii ta'uun sirrii mitii eega kanaa jireenya koo maal akkan godhu nan beeka jettee maallaqa of harkaa qabduun kana dura gootee kan hin beekne yaada sammuu isheetti iyyuu kan hin dhufne dhugaatii alkoolii humnaa ol dhuguu of macheessuu daandiirra buluu daandiirra jiraachuu eegalte jireenyi ishees itti dukkanaa'e keessaa of baasuu dadhabina ishee sirreessuurra hinumaa waan nyaattu waan dhugdu haga dhabduuti rakkachuu of miidhuu itti fufte ani addunyaa kanarratti jiraachuuf nama barbaachisu miti haatii fi abbaan koo gaarii godhanii sirnaan na guddisanis haa ta'uutii garuu abbaan manaan koo nama akkanaa ta'uu kiyya waan hin jaallanneef ani nama barbaachisu miti jettee akka lubbuu ishee dhabamsiisuuf wanta daandii irratti argite kamuu fuutee nyaatti waan argite hundaa fuutee dhugdi kanaan daandii irratti kuftee baratteellee digirii qabaattus haa ta'uutii garuu ani nama fayyadu miti jettee waan yaadduuf deemtee hojii barbaaddachuuf guyyaa tokkollee yaalii gootee hin beektu gaa'eluma ishee diigametti daa'ima ishee addunyaa kanarraa dabarteetti of dhukkubsaa boo'aa of dhiphisaa jiraatti kanaan guyyoonni darbanii baatiiwwan lakkaa'amanii waggaa 5 daandii irratti dabarsite guyyaa tokko beeloftee daandii irra ciisaa otoo jirtu daa'imni xiqqoon tokko ati haadha koodha jettee dubartii kanatti maramti yeroo kana isheenis lakkii ani haadha kee miti narraa deemii jettee ofirraa darbatte daa'imni kuni garuu lakki ati haadha koodha jettee ammallee itti boosse yeroo kana isheen lakki ani haadha kee miti jettee ammallee deebisteefi boo'icha ishees sossobdee gaggeessite fageenyaanis daa'imni kuni gara deemtu yeroo laaltu gara kaampii guddifachaa daa'immanii deebitee seente guyyaa lammataa dubartiin kuni karaa kaampii otoo dabartu daa'imni fageenyaan argitee haadha koo jettee fiigaa dhufti yeroo kanatti hojjettoonni kaampii keessaa maal taateeti daa'imni kuni jedhanii fiiganii qabanii yeroo kanatti dubartiin maraatuu fakkaatee daandiirra ooltu kuni waa'ee daa'ima kanaa gaafachuun barbaadaa bifa kamiin mooraa kana keessa seenuu akka dandeesse natti himtuuyii jettee gaafatti yeroo kana isaanis kana fakkaattee kana uffattee seenuu hin dandeessu mooraalii daa'imman as keessatti guddatanii ni tuqxaa jedhanii deebisaniifi yeroo kana isheenis jireenyumatu kana ishee fakkeesse malee nama nagaa waan taateef of deebitee yeroo laaltu uffannaan ishee bifti ishee waan tokkoon isheellee nama fayyaan fakkaatu yoon of sirreessee dhufe waa'ee daa'ima kanaa natti himtuuyii jettee gaafatti yeroo kana isaanis eeyyeen ni dandeessaa
jedhanii deebisaniifi isheenis duubatti deebitee uffannaa waggaa 5 dura abbaa manaa ishee waliin yeroo jiraattu innis bitee fi ofis bitatte korojoo keessa jiru baastee miiccitee uffatte. Sanaan booddee dookumentii ishee baasuun hojii barbaaddatee baatii 3 keessatti qacaramte. Bakka mooraa daa'imman guddifamanii kanattis deebitee waa'ee daa'ima kanaa gaafatte. Isaanis akkana jedhaniini seenaan ishee baay'ee nama gaddisiisa. Abbaan qabdu haati ishee yeroo deessuu ni boqotte. Daa'imni kunis akkuma dhalatteen onneen ishee fayyaan turre. Tilmaamaan torban tokko ol lubbuutiin jiraachuu hin dandeessu. Sababa kanaaf doktoroonni onnee daa'ima battaluma du'ee baasanii jijjiiranii fi lubbuun ooluu dandeesseeti jetteetti himte. Sanaan booddee kun hundi kan ta'e gaafa guyyaa yoomiiti jette yeroo gaafattu guyyaa isheen deesse waliin guyyaa tokko sirni baqaqsanii hodhuu daa'ima kanaaf raawwatame. Kanaan isheenis gara hospitaalatti daa'ima ishee deessee deemtee gaafate. Isaanis ragaa qulqulluu daa'imni ishee akkuma boqottetti onnee keessaa fuudhanii daa'ima kanaaf akka buusan itti himanii. Gochaan ta'e eeyyama maatiin ala ta'us garuu wanta har'a ta'etti dubartiin kun baay'ee gammadde. Edaa daa'imni kun anaan haadha koo kannaan jettu onneen daa'ima koo waan isheedhaaf kennamee fi yaa rabbii galata kee daa'imni kiyya hin duune jechuudha jettee daa'ima kana ofitti fudhattee jireenya haaraa jalqabde. Kufaatii sammuu dipireeshinii sababa abbaa manaa ishee fi daa'ima ishee dhabuudhaan ishee qabateerraas bilisa baatee ogummaa baratteetti jabaatee hojii isheetti fufte. Namummaan ishees boosettii kan turte daa'ima isheef jecha qophee taate. Kan nama ajaa'ibu immoo fakkaattiin daa'ima isheema fakkaata. Yoo ofii of utuban rabbis nama utubaa jedhu mitiiree ofiillee dhiphina rakkoo sana keessaa waan of baastees rabbi immoo gargaaree abbaa manaa dadhabina isheellee danda'ee daa'ima ishee waliin fuudhu argatee waliin jireenya eegalte. Abbaan manaa ishee duraa garuu kan isa mudate adaa naa ulfoofteetti jedhee haati manaan manatti galfate. Turtii waggaa 2 booddee daa'ima erga deessee fi sin barbaadu walirraa adda baana jetteeni. Yeroo kanannis maaliin si godhee haadha manaa koo baaseen siitiin hin galche mitii jedhee yeroo gaafatu tuffachuun akkuma jiru tuffatamuunis jira. Ati anaan nan madaaltu qabeenya keenya qooddachuu qabnaa jettee gaafattiini. Kanaanis walirraa adda ba'an qabeenya inni qabu adda qooddattee gaa'ila gara biraa dhaabbatte. Daa'imni dhalatee tuleerree kan saan turre siif ulfaa'e kan jette nama jaallattuuf amma qabeenya isaa qabatee itti heerumteef kan ulfoofte ture. Kanaan innis carraan kana dura haadha manaa isaa duraa mudate isas mudate qabeenya adda qooddate dhugaatii fi wantoota garaagaraatti xumuree dhumarratti daandii irratti hafe. Of jibbees dhugduu machooftuu ta'e. Kanaan guyyaa tokkos haati manaa isaa duraa daa'ima ishee qabatee abbaa manaa ishee waliin daandii irra too deemtu argee maaloo dhiifa manaaf godhii gara jireenyaatti na deebisi jedhee yeroo kadhatuuni isheenis kan manaa si ari'ee ana otoo hin taane haadha manaa keedhaa anaan situ manaa na ari'ee gaafan daandii irratti kufee waggaa 5 jiraadhu guyyaa tokko eessa jirta jettee na gaafattee beektaayii. Yoon si kaases dadhabina koo waliin waan ati nan barbaanneef dadhabina koo waliin dhiirri na jaallatu kunoo ana maddi jira jettee deebistee fi biraa deemte. Gaa'ela jechuun dhaabbata guddaadha. Bu'aa fi kisaaraa qaba. Argachuu fi dhabuun keessa jira. Danda'uu fi dadhabuun itti baay'ata. Kun immoo amala dhaabbataa waan ta'eef namni gaa'ela yookiin immoo dhaabbata isaa ijaare hir'inni isaa hagam baay'atus hagam xiqqaatus sana furuuf sana duuchuuf yoo dadhabe immoo danda'uun dirqama isaati. Haga lapheen haadha manaaf abbaa manaa tokko ta'etti dadhabinni kamuu gaa'ela keessa jiru furamuu ni danda'a. Dubartiin kun laphee qulqulluu qabdi. Abbaan manaan immoo haadha isaarraa kan bare ogummaa gaarii qaba. Maarree wal danda'anii ogummaa isaatiin haadha manaa isaatii yoo barsiise rakkoon qabu ture. Duuti mana keessatti yoo dhufe balleessaa haadha manaas balleessaa abbaa manaas jedhamuu hin danda'u. Maaliif lubbuu kan kennus kan fudhatus rabbi qofaadha. Haa ta'uutii garuu jireenya keenya keessatti akka irraa barannuuf dogongora keenyarraa akka irraa deebinuuf qorumsi akkanaa nu qunnama. Gaafa kana wal danda'anii hinumaa gadda gara biraa waliif dabalootu hin taane wal utubuun wal bira dhaabbatanii yeroon kunis
darbeenis ni darba wal jedhanii wal jajjabeessuudha malee akka abbaa manaa kanaa haadha manaasaa manaa baasuun sirrii miti. Hagam hir'inni ishee guddaa ta'us inni abbaa manaadhaatii. Egaa dhaabbata kana dhaabee fayyaa taatee yoo isheen dadhabde dhiboofte qofaa miti dhukkubsattee sirriirratti raammooftee illee gaheen abbaa manaa hanga haati manaansaa lubbuun jirtutti danda'ee argatees dhabees waliin jiraachuudhaan dhaamsa qophii keenya guyyaa har'aati. Mee tarii isin jireenya keessan keessatti warri dhiiraa haadha manaa akkanaa fuutanii warri dubartii immoo abbaa manaa dhibaa'aa hin hojjenne kan isin hojjettan immoo otoo waliin jiraattanii fixu. Haa ta'uutii garuu laphee qulqulluu qabu otoo isin mudatee maal gootu? Akkuma abbaa manaa kanaa ofirraa baastu moo dandeessanii hir'inni isaa hir'inni ishee hir'ina kooti jettanii waliin jiraattu? Yaada keessan komentii jalatti naaf barreessaa. Masiko, haga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif illee guddaa galatoomaa jechaa laayik gochuun keessan hedduu waan na fayyaduuf laayik gochuu hin dagatinaa jechaa qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii. Namoonni jabaatan gaafa kadhatan jalqaba kootoo hin taane dhuma koonaaf bareechii jedhanii Rabbiin kadhatu. Jalqabni gaa'ilaa oliif gadi jeeqamaa fakkaachuu danda'a. Haa ta'uutii garuu waliin ta'anii Rabbiin yaa Rabbii dhuma keenya nuuf tolchi yoo jedhan ishee haadha manaas isa abbaa manaas dogongora hir'ina isaa bifa nuti hin eegneen jijjiiramnee bara ta'e argachuu dandeenya. Masiko, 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 Masiko,